القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. Wallaahumma yaa Muhammad, yaa haqaan gabbarama, yaa haqaan gabbarama, maalikal mulki, yaa mootii mootuwwanii, yaa mootii maalikal mulki, laal, yaa qabaataa mootiidha. Maalikiin qabaata, almulkii mootummaa haa qabu, isuma qofaa qaba mootummaa guutuu. Tu'util mulka, mootummaa ni kennita ati, man tashaa, abbaa kennuu abbaa feetuufis ni kennita mootummaa. Hanga yeroodhaan numa bulcha, mootii ta'eetuma bulcha, irraa deemammo. Watanzi'ul mulka, mootummaa ni fuuta, mimman tashaa, abbaa feeturraas ni fuuta. Kafeetu mootummaa ni kennita, kafeeturraa fuuta. Watu'izzu man tashaa, abbaa feetu ni jabeessita, jabeenya ni kennitaaf duniyaa keessatti. Watuzillu, ni xiqqeessita, man tashaa'u, abbaa feetus ni xiqqeessita, ka xiqqoo isaa akka godhatu, ka jabeessuu haga godhatus ni jabeessita. Ati waa hundaa'u siit taliga. Biyadika alkhayru, khayriin, biyadika, harka keeti, alkhayri, gaariin hundi harka kee jira. Asitti gaa Rabbiifis harka goone, harka isaa malu, harka isaa malu, harka isaan malu qaba. Rabbiin harka qaba, harka isaan malu isaan qaba. Harka akkamii dhaqnee nagarre, nama dhaqee argees nagarre. Kitaabninis qartee akkanaati jedhee Rasuulli nuun himne, Quraanni nuun himne, harka ni qabaa malee nutichi hin dabarruu jedhan. Wahumaa lafziin jette jechi kun je'e jennaan. أهل السنة والجماعة يثبتون لله سبحانه وتعالى ما أثبت الله لنفسه وما أثبت له رسوله صلى الله عليه وسلم. الرسان كمان كان أهل السنة والجماعة بف ربين إسا قد مقا ربين إسا قد سن يقولني أتشن دبرا كيفية سينا حكنات جأن هن قابو سن جأن ni qabaa akkanaa qabaa sin ja'an, dhayndheena garere kana jedhan. Innaka calaa kulli shay'in qadiir, ati waa hundarrattu dandayaadha jedhan. Biyadika alkhayru, haaya, khayriin hundinuu harka kee jirti. Biyadika sharru hoo duuba hoo jedhan hin jennu kana. Rabbiin khayriin harkasaa jirti jenna malee hamtuun harkasaa jirti hin jennu. Ammoo isuma qaba gaamtuu fi gaarii, hamtuu fi gaarii fi hamtuus ka qabu isuma. Ammoo washarru laa yudaafu ilayhi, hamtuun gama isaan irkifamuu jedha. Kan jennu gaarii ammoo harka kee jirti jennan, hamtuun harka kee jette adaban dhabnu, tuma dhaabbanna, bakkuma saxiran jettu sana dhaabbanna, wama inni ifin je'e sana jennan jenna. Innaka calaa kulli shay'in qadiir, waa hundarrattuu ni dandeenya. Kareefu jenne saniif deemaa bar. Amma asitti maalikal mulk hin jenne, mootummaa haa kennu siin, haa jabeessu kaansi kalaa hamma eegaa, ka mootummaa namarraa fuudhus, ka namaa kennus, ka abbaa fedhu jabeessus, ka abbaa fedhu xiqqeessus, waa hundinuu khayriin akka kee jirte jechuudha. Sumaatu taligaa. Innaka calaa kulli shay'in qadiir. Tuuliju leyla fi nahaar, ammas dalagaa isaatti seene kunis. Tuuliju leyla, halkan ni nayxa, fi nahaar, guyyaa keessa ni nayxa. Odoo akkam akkana jechuun tuuliju leyla, halkan ni nayxa guyyaa keessa jechuun guyyaa fuuteeti bakka guyyaa duraan jiru san halkan fiidda. Takkaa'u gaafa gadii halkan kun dheerateeti guyyaa irraa qooda hanga tokko fudhata. Watuuliju nahaara illeyli, guyyaa isni nayxa halkan keessa, guyyaa deemsifteeti bakka halkanii san buufta. Watuuliju nahaara, guyyaa ni nayxa, filleyli, halkan keessa jechuun akkam, gaafa garii guyyaa guddifteeti halkan xiqqaata. Biyya takka takkatti guyyaan dheerateeti halkan xiqqaata. Akkasuma guyya takka takka keessatti halkan dheeratee guyyaan xiqqaata. Faallaa sanii ba'immas waa hundaa'u kataligu isa bakka asirraa hir'ise kaanii guutaa jedhan. وتخرج الحي، جراتان بافتا، من الميت، du'arraan baafta. تخرج الحي. Jiraataa ni baafte min almayyiti nama bishaan irraa. Bishaan sun gaa lubbuu hin qabu haa. Bishaan maniyyii sun wayii lubbuu qaba. San irraa baafte gaa. وتخرج الحي من mayra kana ni baafta min almayyit firii duutuu sanirraa. Haa killee duutuu sanirraa hii timira baafta naklii kana baafta. Takkaa killee irraa hii lubbuu lukkuu killee irraa hii shimbirroo baafta. Shimbirroon jirtu killeen duutu lubbuun qabdu. Isuma killee saniis jiraa kanarraa baafte jechuudha. Mu'minaas kaafirarraa baafta. Kaafiraas mu'minarraa ni baafta. Jira jechuun kaafirri du'aadha. Mu'minni jiraadha. Firiin duutuudha. Mayri jiraataadha. Maniyyiin bishaan sun du'oodha. Namarraa baafta. Akkasumatti isaanuma sanuu deebi'in maas. Bishaan saniis nama jiraa kanarraa baafta bishaan du'uudha waggaa duraati. Killee saniis shimbirroo irraa baafta waggaa san shimbirroo lubbuudha qabdi. Mayyita kanas ni baafta jirarraa haa. Nama kanaatu humna kanaatu kaafira saniis dhala ammas deebi'e. Waa hedduu isaatti talige jechuudha rabbiin kun. وتخرج الحي جراتا نبافت من الميت دؤرا وتخرج الميت دعا سنس نبافت من الحي جرارا بافتا وترزق نخنت من تشاء وابا خنفتو بغير حساب خط القوسان خط اللكوين هدو خنت asuma kana qabaata goote khatti lakkoyni guddiftee guddiftee bira goote asuma kana dhoorgetee waa takka illee miskina goote. Kun hundinuu taligaan siha abbaan taligu hundinuu waa taligu hundinuu siha sihi jechuudha. Kuni maal amma aayaata tawxiida rububiyyaa ja'an kakkanaa dalagaa akkanaa dalagaa. Laa reefu maal jennu? Maalikal mulki tu'til mulka man tashaa'u ka jennu kun taligaa bar. Ka kennu mootummaa isa. Ka mootummaa kaan irraa fuudhus isa. Ka shuumu ka shaaru isa. Ka guddi ka jabeessu isa. Ka xiqqeessu isa. Waa hundaa isaatti taliga. Halkanii guyyaa ka wal tareeffatu guyyaa halkan dheeraa godheetu asumaa halkan guyyaan naaqu. Odoo halkan kun sa'aan isaan dhumnee yaaya guyyaa keessa seenee irraa qooda fudhata. Akkasumas guyyaan kunis odoo hin dhumne halkanis seena. Takkaa bakka bu'a. Guyyaan kunis nahaarri kuni bakka halkanii san dhufee bu'a. Daligaa akkana dalagaa kana hundaa'u taligaa kana harkaa qabu si akkana dalagu. Abbaa fi dhugartee jiraa gootee kaan du'a godhu. Katalik hundi si ati man tashaa bighayri hisaab waan feetu dalayda jechuudha. Ragaa waa ta'e hundaa'u taligu si hin jedhu. Asitti immaas maal jedhu? Wanni namarraa eegamu nama mu'minarraa eegamu maaltu irraa barbaadamu? Kaafira jaalalloon godhatu. Mu'mina dhiisee namni mu'mina. Kaafira jaalalloon godhatu. Kafitti aansu. Ka jaalatu. Yoggaa jaalate san booda maaltu dhufa? Isaa tumsuudhaatu dhufa. Ammaas maaltu isaa dhufa? Yoggaa kaafira jaalate amantii isaa jaalatu dhufa. Yoggaa kaafira jaalate isaa tumsuu dhufa. Jibbu qaba. Hoggaa jibbu qaba jennu kana isa miidhu qaba jechuu miti hin miidhu. Hin miidhu. Gaafni lolaa lolli lolaa lola. Dhugaa tolli tolaatis tolu. Wal miidhaa jechuun islaaminaa keessa hin jiru. Yeroo lolaa lolli lolu waan lolan ta'in nagumaa wajji jiraata. Attacaayishu silmi kan jedhanii amma nu akkana oofan kana duraanuu islaama keessa jira. Akka waan har'a islaaminaa tana haaraan nu barsiisanitti attacaayishu silmi jedhanii nu qara. Gaawwan taphatinaa jennu. Diini islaama duraanuu lafa nuu kaayee akkaataa itti wajji taligan. Jarri mu'minni mu'minaa wajji akkatti jiraatu. Mu'minni nama mu'minan tahinii wajji namummaadhaan akkaataa itti jiraatu. Duraanuu diin keenya lafa nuu kaayee jira. Quraanni lafa nuu kaayee jira. Rasuulli lafa nuu kaayee jira. Tanaan akka waan nama haaraa agartee nuu fidetti hin taphatina. Diin keenya ufumaafuu duraanuu if dandayaa, haqa namaa ka eegee jiru, haqa mu'minaa eegee jira, haqa muslimaa eegee jira, haqa jara kaanitti eegee jira. Nama miidhu, islaamni nama miidhu. Laa yattakhidhu hin godhatin almu'minuuna mu'mintoonni hin godhan alkaafiriina jara kaafiraan godhatin awliyaa jaalalloo hin godhatin hin jaalatin jaalattee. Haya, hoggaa isaan jaalaltu maaltu as argama? Amantii isaa jaalatuudhaan dhufa. Hoggaa isaan jaalatte maaltu jaalalloo godhatte maaltu dhufa ammaas? Haya, isaanii tumsuudhaatu dhufa. Isaaniif isin tumsinu nuti. Nuti haqumaa wajji deemna. Kanuma Rabbiin je'ee wajji deemna. Min duunil mu'miniina ummata mu'mintootaa dhiiftee isaan jaalalloo hin godhatinaa jedhe. Ar'a wama islaaminaan irraa nu dhorgu saniitu deemaa jira. Yoo ati immoo kanan jaaladhu ati jette ati mutaxaarrifa maqaa biraa sii baha har'a keessatti. Waan fedhan haa sin jedhan. Rasuulaan jedhan warra haqaatiin sun dura jedhan nabiyyoota arrabsame duraanis. Kanaa jecha of hin xaabin. Isaanin jaalachiisa jetteetis of hin xaabin. Hin dogoggorin haqarra jirturraan dogoggorin yaa nama mu'mintootaan dogoggorin. Yoggaan jaalalloon godhatinaa jee miidhaa jechuu miti miidhaan hin jiru. Abadan nama tokkollee miidhuu hin jiru. Hoggaa tolli jiru hoggaa nageenyi jiru wajji jiraata namuu nagaan. Jaalalloon godhatinaa jechuun ummata mu'minaa dhiiftee saahiban godhatin ka jaalattu hin godhatin jechuun isaan miidhe jechuu sii miti. Daangaa kee hin dabrin. Kararraa jallatte odoo jaalattu. Hubbu shay'i yu'mii wa yusammi jedhan Oromoon. Waan takka hoggaa jaalatte hamtuu isaatti arguu hin dandeessu jedhan. Waan takka hoggaa jibbites hamtuu isaatti guraan dhaga'uu hin dandeessu jedhan arabaa keessatti. Akkasuma. Kanaafuu hoggaa akkanaa jiru kanaa karmara nu kaayi. Mu'mina jaaladhaa. Isaanis jaalalloo bakka mu'minaa san hin batina. Akkana jechaan miidhaa jechuu miti. Miidhaa jechuun as keessa hin jiru. Guma takka illee. Waman yaf'al dhaalik namni san dalage mu'mina dhiisee jara kaafiraa kan jaalalloo godhate maaltu argama? Falaysa min Allaahi fi shay'in waa takka waan rabbummaa keessa hin jiru. Rabbiin nama akkasii hin jaalatu jechuudha. Isaafis hin tumsu. Haqaa wajjin warra haqa dhiisee dogoggora jala deemu Rabbiin hin tumsu. Akkuma amma keessa jiru kana. Illaa an tattaquu minhum tuqaa yoo sodaadhaaf jaalatte malee yoo sodaa isaaniitii fuula mujaamalaa mul'ifteef akka nama jaalatu if goote dhugaa kan tahiin mujaamalaa mudaahanaa jedhan mujaamalaa ni goota immoo ammaa gaa nagaa wajji jiraanna biyya tana wajjin qabna asirratti namu wajjin jiraanna attacaayushu silmi hangas hin dabrin jaalalacha kuchiiftee mul'iftee dogoggoran seenin ammoo wajji jiraadha. Yoo sodaa taate immoo ni mul'ifta jaala akka nama isaan jaalatu ni goota. Bakka rakkoon dhuftetti hoggaa rakkoon dhufte akka nama isaan jaalatu illaan tattaquu minhum tuqaa yoo isaan jaalalaa jecha gar ifa isaan ka sodaatte malee hoggaa isa mujaamalaa ni goota xiqqoo ni jaala akka nama jaalatu if goota. San mul'ifta malee keessi keessan qulqulluu. Keessa keetii hin jaalattu hin jaalachiftu immoo isaan. Laakiin ammoo akka nama isaan jaalatuu tokko goota. Goota. Ammoo kana jechuun munaafiqa jechuun munaafiqa taha jechuu miti. Yoggaa rakkoon dhufte hanga san keessatti isaan jibbanyaas hin mul'isin. Akka nama isaan jibbuutis hin tahin mujaamalaa mul'isi. Nagaa wajji jiraanna biyya tana wajji maan qabna. Namuu amantii addaan qabna ammoo biyyi tun haa wajjiin qabna faajjii hoggaa san mujaamalaa san godhi. Mujaamalaa san dabartee immoo daangaan cabsin. Hoggaa akkana jennu namni gariin hayyama Rabbiin isaaf kennee akkana islaaminaa nuun jee jettee dogoggora hin seenin. Hin seenin. Dirqiidhaaf hoggaa rakkoon dhoofte rakkoo saniif jecha xiqqoo ni mul'ifta immoo kam isaan jaalatuu ni taata. Ni taata ammoo dhugaan hin jaalattu. Dhugaan jaalatuun hin ta'u. ويحذركم الله نفسه ربي لبوسا isin dhoorgaa dallansuu lubbuusaa ifin waan isa dallansiisaa hin dalagina. ويحذركم الله ربين isin dhoorga نفسه lubbuusaa dallansuu lubbuusaa jibbansa lubbuusaa kana irraa isin dhoorgaa. Rabbitti rabbi akka isin jibbuun godhina. Dogoggora dalaydanii. Tuqaa sana immoo achi hin dabrina. Laakiin akka shii'aattis hin taane. Akkam? Shi'aan hoggaa si gaarte laal kijibdee tolchitee si qaltee bakka bareedduu si raffiftee haa saanaa keessanillee dhiixxee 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 yoo feete firaasha ati irraa rafte sanillee gubdi. Shi'aan akkasii miti. Daangaan dabrin. Wanni hundinuu daangaa dabrin. Ruksaa bira hin dabrin. Hanga Rabbiin islaaminaa ruksaa si goote san hin dabrin. Bakti hoggaa beeloyte nyaadhu jee immoo sana hin dabrin. Halaali jettee hin quufin. Halaali jettee garaan guuttatin. Bakti hoggaa nyaadhu. Daangaan dabrin jechuu waa hunda keessatti. Bakka kanatti qisha qilummaadhaan namuu baradhaa. Wayuhadhirukum Allahu nafsahu Rabbiin lubbuu isaarraa isin dhoorga isin dallansu waan isa aarsu irraa isin dhoorga isin baqachiisa waan lubbuu isaa gartee waan lubbuu isaa aarsu irraa isin baqachiisa irraa baqadha. Wailallaahi almasiir garuma isaati deebiin namni gaarii dalages haamtuu dalages ka hedduu dalages ka xiqqoo dalages ka tooyda qabus kan qabnes Hundi garuma isaati galatuma deebi'ee galata galfamaa namuu beekadha sitti. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه كان جين يا محمد إن تخفوا يا رويستان ما في صدوركم وان قمتيسن كيس جرو يا رويستان مدسوا باتني أو تبدوه تكا وان غرا قبدن سن يوم الإفتني دليدنيس Ya'lamuhu Allaahu, kan gabbaramaan nu beeka waan isin dhoysatti dalaydan lubbuu teeysan keeysatti niyattanis, hamtuu niyattanis, haa takkaahuu mul'iftanii ka dalaydanis cufaahuu Rabbiin ni beeka. Ammoo daangaa hin dabrinaa jechuudha kunis. In tukhfu maa fi suduurikum aw tubduuhu ya'lamuhu Allaahu, Rabbiin ni beeka waan isin dhoysatti dalaydan, waan isin garaa qabattanis ni beeka, waan isin mul'iftanii dalaydanis ni beeka cufaahuu Rabbiin. ويعلم ما في السماوات وما في الأرض ربي وان سمي في دچي خيس جرو ني بيخا چفاو تكو قدو ني بيخا أبا غاري دلقي أبا همتو دلقي مؤمنا ني بيخا كافرا ني بيخا چفاو ولا سقل چاف جچو إسن والله على كل شيء قدير ربي أموت danda'aadha waa hundarrattu akkasi beekaa ka isa danda'u hin jiru inni immoo waa hundarrattuu danda'aadha isaa galata namaa galchaa jedhe. Yawma tajidu guyyaa agartu kullu nafsin cufti lubbuudha maa camilat waan dalayte min khayrin gaariirra muxdaran fidama ibiratti kagartu fidama rabbi bira mee guyyaa san dubbadhu guyyaan sun maal fakkaata guyyaan sun maal fakkaata cufti lubbuudha kagartu maa camilat waan dalayte min khayrin khayrirra muxdaran fidama rabbi bira fidama guyyaa san namuu Wamaa amilat waan dalayde min suu'in hamtuurraa waan dalayde muxudaraan fidamaa dirree baafama guyyaa san wanni dhoysan hin jiru. Dalagaan namaatis ni mizaanamti abbaan gaarii dalagis gaarii inni dalagu san ni mizaanamti hamtuun inni dalagis ni mizaanamti mizaana irra fidamti namuu ni arga qaama qabdi gaariinis hamtuunis qaama qabdi guyyaa san ni arga namuu. Maal ta'a duuba? Tawaddu ni gaabba. Tawaddu. Lubbuun ni gaabbiiti ni hawwiiti. Law anna baynahaa wa baynahu amadan baciidaa. Lubbuun ni hawwiti. Law anna baynahaa. Odoo wanni isiin dalayde sun jidduu waan isiin dalaydeetii fi وبينه وما عملت من سوء تود نقابتي لو أن بينها ودوجي لبوتنا جدو في وبينه واني إسين دليد سن جدو أمدا بعيدا yeroo dheertuu taate akka bahaa fi seensaa bahaa fi lixaafaa taate akkas feeti jechuudha. Tawaddu ni gaabbiti eenyuun lubbuun cufti lubbuudhaatu law anna baynahaa jidduu lubbuu tanaatii fi wa baynahu jidduu waan dalaydee sani amadan baciidaa odoo fageenyi jiraatee bahaa fi lixa dalagaa isiin dalayde tanaa fi Lubbuu tanaa fi dalagaan isiin dalayde tun jidduun odoo bahaa fi seensa adda fagaatee beekte jechuudha. Argullee baatee dalagaa ifii dalayde san argullee baate. Amadan baciida wayuxaddirukum Allaahu nafsahu Rabbiin ammallee isin sodaachisa lubbuu isaa isin sodaachisa dallansuu isaa isin sodaachisa waan isin dallansiisuun dalagiina irraa fagaadhaa. Amma lubbuun rabbiin lubbuu ni qaba. Ee ni qaba. Ta isaan maltu nuti hin beeknu. Dhaqneen agarra. Nama argees hin agarra. Bakka hedduutti Quraanni dubbate lubbuu je'ee Quraannis dubbate hadiisnis dubbatee jira. Tanuma isaan maltu jenna nuti. Takka teenyaa maaltu lubbuu. Wallaahu ra'uufun bil ibaad. Rabbiin ammoo rahmata namaa godha hedduu hedduu gabroota rahmata isaanii godha. Rahmata isaanii godhu jechuun waan garaa namni qabu gaarii nama hamtuu namni garaa qabus Rabbiin namarraa dhoysa. Silaa hamtuu san nama agarsiise ka namni isatti aanulleen isa jibbu. Akkuma waan garaa qabu kaa wanni isa garaa uuni jibbaa mi namni. Odoo dirree baase hangam takka namni nama jibba. Eega. Akkasuma waan namni garaa qabu kana odoo silaa mul'ise. Nama mul'isee namni cufti arge. Ka biraatii miti aaliin isaatu isa jibbite. Kana hunda ni dhuyse jechuudha Rabbiin. Waan namni garaa qabu hunda namarraa dhuyseetuma. Guyyaa qiyaamaa san mul'isa malee guyyaa har'a keessa ni dhoysa jechuudha. Wallaahu ra'uufun hedduu rahmata godha gabroottan isaatii. Hamtuu har'a isaan asit dalagan tana har'a galatan galchuufi booda isaanii aansa. Hamtuu isaan dalagan tana har'uma isaan hin qixaatu isaan hin yakkisiisu isaan hin adabu booda aansaaf irraa dhoysa. Amma soomtuu isaan dalagan tana baaba toobaa dhaabbanii jira. Aboo toobadha, aboo karaa rabbii deebi'a, aboo karaa rabbii deebi'a. An dilii guddina laalu asuma deebi'a, ogaa isin as deebitan isiniif hin dhiisaa. Kana jira jechuudha. Haaya. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني أما ميزان تقول فخايا وجين أست الميزان لفخاء آديم Namaatu gariin namaa Rabbiin jaaladha ja'a, Rasuulaan jaaladha ja'a. Miizaana san nu garsiisuu deema Rabbiin asitti. Jaalalti Rabbiitii fi ta Rasuulaa laysa kalaaman yatashaddaqu bihi l-insaanu ka ama guutamee guuttatee namni dubbatuu miti jechuudha. Nama dhugaati. Rabbi haalaan hin jaaladha. Rasuula haalaan hin jaaladha. Islaamin lallee ni jaaladha. Afaan hinduu kanaa miti. Dubbiin akkasii miti. Hiika qabdi jaalalti. Qul yaa Muhammad jee in kuntum tuhibbuuna Allah yoo ka Rabbi jaalattan taate yoo ka Rasuula jaalattan taate jaalalti afaanii miti jaalalti hujiidhaan mul'isuudhaan fattabi'uunii miizaanni jaalala Rabbii na jala deemuudhaan fiimaa aquulu waan an jiru keessatti wa fiimaa anhaa waan irraa dhoorgu irraa fagaatuu keessatti Waanan ani isinitti yaamu dalaguu keessatti, waanin ani isinirraa dhoorgu irraa dhoorgamuu keessatti taatii. Yogguu waanan ani isinitti yaamu san jaalattan, hamtuun ani irraa dhoorgu san jibbitan, jaalalti Rabbi dhuga jechuudha. Fattabi'uunii na jala deemaa. Yuhbibkumullaahu Rabbiin isin jaalata hoggaasanii galanni keessan maal jaalala Rabbii taati. Namni Rabbii jaala isa jaalate isa tiisa, ija isaa tiisa, gurra isaa tiisa, miila isaa tiisa, arraba isaa tiisa, hamturraa tiisa. Wahuma gaariidha tawfiiqa isaa godhu. Namni Rabbiin jaalate tawfiiqa argate. Rabbiin hoggaa nama jibbee tawfiiqa namarraa fuudha. Isaa fi lubbuu isaa walitti dhiisa. Isaa fi lubbuu isaa walitti dhiibnaan inna nafsa la ammaaratun bisuu lubbuun ammoo hamtuun nama yaamti wanni hamtuu sanirra hamtuun jira yoo rabbiin nama tokko yoo gaajibbe tawfiiqa irraa fuudha isaa fi lubbuu isaa walitti gadhiise yoo gaa walitti gadhiise khalaas hamtuu inni dalagu san irraan dhoorku tuma dhiise malaayikaan ni katabdi Malaayikaan kaatibul hasanaatiin kaatibul sayyi'aatiin bira jirti. Raqiibii fi atiid marsanii jiran bira xiqqoo guddoo ni kataban. Haya akkasitti gaa rabbiin hoggaa san toofiqa duraa fuudha. Ka jaalate hoo toofiqa rabbi kenna. Miila isaaniitiis, harka isaaniitiis, ija isaaniitiis, arraba isaaniitiis waa hundarraa to'isa jechuudha. Kaana sam'ahu wa basarahu wa yadahu wa rijlahu kana ta'aaf jechuudha. ويغفر لكم isiniif araarama dunuubakum dilii teeysanis xiqqoo guddoo hoggaa san isiniif araarama jedhe. Wallaahu ghafuurun rahiim ammoo haqaan gabbaramaan maal ta'a hedduu araarama hedduu rahmata namaa godhaa jedhe. Hedduu araarama yeroo isinii kenneeti tawbadhaa isin jedha. Rahiimun ammas namni badii hoggaa dalages namatti hin daddafu rabbiin yeroo namaa kenna jechuudha. قل أطيعوا الله والرسول ربي رسول إيجا يا جماعة يا أمة إيجا أما قال جلال مال جن جلالتي رسول جل ديمو. Yoo rasuula deeman jala deeman kaan saa'iriin asitti kaje. تعسى الإله وتزعم حبه هذا لعمري في القياس شنيع لو كان حبك صادقا لأطعته إن المحب لمن يحب مطيع تعسى الإله وتزعم حبه Rabbitti dil'aawita. Ammoo jaalala Rabbiitiin qaba ifiin jette. Inni himaatte kijibaan. Haadaa la'amrii hin jiruu tiyyaan kakadhe waa jiruun kakatullee waan jirtu jechuma tokko afaanirra yaa'e jedhanii waa qalbii biran keenya. Haadaa la'amrii fil qiyaas shaniicu. Haboo jiruudhaan kakadhe wanni isin dalaydan kuni fokkattuudha. Law kaana hubbuka saadiqan jaalalti tee Rabbiin jaaladha jettu sun dhugaa odoo taate jaalalti tee rasuulan jaaladha jettu sun dhugaa odoo taate jaalalti ati himattu islaaminnaadhaan jaaladha karaa Rabbii kanan jaaladha ka jettu sun odoo dhugaa taate laa axaatahu rasuula jala deemta waan inni deemu jedhu jaarsan dhageessi waan inni dalagu jaalatta waan inni isiniin jedhu jaalatta. Innal muhibba liman yuhibbu mutii'uun. Jaalalloon nama waan jaalalloon sun dalagi ji'u ni dalagan. Waan jaalalloon sun dhiisi ji'u ni dhiisan. Waan jaalalloon sun irraa fagaadhu ji'u irraa fagaatan. Waan namni ati si jaalatu sun koottaa tana dalagi jaalala rabbiit argattaa ji'u san ni dalagaa jedhe. Qul atii'u Allaha warrasuula. Qul atii'u Allaha. Rabbi eeja'a warrasuula rasuulallee eeja'a. Waan inni isaan isiniin jedhan kana jala deemaa. Maaliif? Wanni Rabbiin siin ji'u mara har'a si milkeessu, waan booda si milkeessu, waan karaa Rabbiin jaalatutti si geessu. Waan laaftuu miti. Qul atii'u Allaha warrasuul fa in tawallaw yoo garagalan ammoo dhiisan. Fa inna Allaha laa yuhibbul kaafiriin jarri sun kaafiraa yoo jala deemuu baatan Rabbi eeguu baatan rasuula yoo eeguu baatan ormi sun kararraa karaan jiranii Rabbiin ammoo laa yuhibbul kaafiriin ummata kaafiraa hin jaalatu tana beekaadha. Kaafira hin jaalatu ogaa jee maal jechuu mafhumni asii nama mu'minaa ni jaalata. San maaliif jibbe? Namummaaf jibbe dalagaa isaaniif jibbe dalagaa isaaniitiif jibbe. Nama mu'minaa maaliif jaalate? Dalagaa isaaniitiif jaalate. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعد والله سميع عليم إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم توحيد إن الله اصطفى آدم آدم ربي إني فلت أمة خيسا يرو ساسا كيسا تيغا إيه نبي جينيس إيه يترقم إلمان مساسا يترقم إيه gaafa shirkiin hin jirtu gaammoo wanni beeku Inna Allaha astafaa Aadam wa Nuuhan Nuuhiis ni malate gaafa san keessatti yeroo isaa san keessatti awwala duree nama Rabbiin ergeeti toohiidaan dhufutti shirkii deemsisuudhaattis shirkiinis gaafa isaa san argame jechuudha. Gaafa Nuuh san argame. Wa aala Ibraahiima Ibraahiimi aalii Ibraahiimiis kaa Ismaa'ilii fi Ismaa'ilii fi Ishaaqii fi Yacquubii fi kun hundi eenyu jedhama? Aalii Ibraahiima jedhama. Waala Imraan, Alii Imraanis Rabbiin ni marate. Alal caalamiina warra caalama zamana san jiru Muusaa faadha kan amma Aaliin Imraan Muusaan dhufa Imraan. Kanas Rabbiin ni filate jechuudha. Durriyatan ba'duhaa min ba'din Rabbiin ni marate immoo ilmaan min ba'duhaa gariin siidhaa min ba'din garirraahi kun ilmaan kaaniitii. Eenyu ilmaan aada Nuuh eenyuut Nuuhis kanuma Aadam. Haya Ibraahimilleen wachi deebi'e Nuuhuma sani gala. Imraanilleen garuma sani Ibraahimuma sani gala ammas. Gariin isaanii gariirraa jechu. Durriyyatan ilmaan ba'aduhaa gariin siidhaa min ba'din garumarraa. Ee kaan abbaa ta'eetuma kaan ilmaan ta'e akkasitti shanyii wal keessa deemti jechuudha. Dhugaa kana jumma aalii Ibraahim hoggaa jennu aaliin Ibraahim eenyu faadha? Ishaaq, Yaaquub, Ismaa'iil. Ismaa'iilis kan eenyu abbaa Arabaati. Yaaquub abbaa Ishaaq abbaa eenyuuti? Ishaaq Yaaquuba. Ishaaq ilmi isaa eenyu? Yaaquub haa. Israa'eel haa deebi'ee ammas. Gariin siidhaa ilmaan gariidhaati. Arabninis Ismaa Ibraahim faan eenyu? Ilmaan Ibraahim Ismaa'iil Arab. Yaaquub abbaa Israa'eel. Ilmaan 12 qabu. Hundeen isaanii deebiteetuma walitti galte. Wa'aala Imraan Ali Imraanis ni marate Muusaa fi gaa wartee isaa walumaanuu ni marate. ذرية بعضها من بعض gariin isaanii garumarraa والله سميع عليم. Rabbiin ammoo waan namni dubbatu dhagahu عليم waan namni qalbiidhaa qabus taa hunda beeku. Rabbiin kakkasite. إذ قالت امرأة عمران hoggaa jettu Imraan jaartiin Imraan hoggaa jette san haya إني نذرت لك ما في بطني محررا hoggaa isin jettu qodhaa goote laal إني نذرت an qodhaa godhe ما في بطني waan garaa kiyya keessa jiru kana qodhaa godhe محررا bilisa haala ta'een dalagaa hundarra ani naa dalaguun barbaadu akka Beeytal Maqdis kana khaddamu akka ibaadaadhaaf qulqullaa'u karaa kheyrii dalagu jetteen gafa تقبل مني yaa Rabbi narraa qeebalii jette إنك ati أنت ati tokkuma kanuma jabeesse السميع waan namni haasa'u ka dhaga'u العليم ka garaa waan namni qabus beeku السميع ka du'aa'ii namaa dhaga'u kadhaa ka namaa dhaga'u haasawa ka namaa dhaga'u العليم ka waa hundaa'u beeku yaa Rabbi naa qeebalii jetteeti way waatte jechu eenyuun Imraan jaartiin Imraan sun إني نذرت لك ما في بطني فتقبل من محررا bilisa haala ta'ee wanni garaa kiyya keessa jiru kun dalagaan dalagu an godhaa godhe hoggaa lalate namni sun takka hin dalagu فتقبل مني nadrii tiyya tana yaa Rabbi narraa qeebali qodhaan godhe kana narraa qeebali إنك أنت السميع ati ka dhagahu du'aa'ii namaa waan namni kadhate kadhaa namaa ka dhagahu kadhaa namni si kadhate ka dhagahu haasaa namaa ka dhagahu العليم waan namni garaa qabus ka beeku yaa Rabbi narraa qeebali Rabbiin irraa qeebale waan isin jette san irraa qeebale. فلما وضعتها hogguma ilmoo dhalte ka garaa qabdu sun hogguma dhalte ما في بطنها san hogguma dhalte قالت رب إني وضعتها أنثى yaa Rabbi an dhalee jette dhalaadhaan dhalee jette isiin hoggaa duraa wanni isiin yaadde dhiira ta'uudha yaaddee godhaa goote. والله أعلم haqaan gabbaramaan numa beeku بما وضعت waan isiin dhalte kanuma beeku numa beeku akkas jetteeni. وليس الذكر كالأنثى وليس الذكر كالأنثى Rabbi jaan dhiirtimmoo akka dhalaatii miti ka khidmaa tanaa qophaa'u ka tajaajila Beeyt al-Maqdis kanatti dalagu dhiiraati aadatti ka beeku gaawaa dhalaanis tajaajila kana hin dandeessu dhiirumaa jette وليس الذكر كالأنثى jette isii jedhe والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى jecha sidhaati dhiirti sun waa akka dhalaatii miti si jedhe takkaa'u jecha Rabbiiti. وليس الذكر dhiirti waan taane كالأنثى akka dhalaan taane dhiirumaa dhiirti silaa ati yaaddu sun akka dhalaa ati dhalte tanan taane dhiira sanirra dhalaatee tanaatu ati dhalte tanaa jabdu jechuutti hime jechuudha. Tafsiirri kunis ni ta'a. وليس الذكر كالأنثى jechuun jecha isiidhaati takka takkaa jecha Rabbiin ji'een jechuudha. Gaafa isiin akkana jettu hoggaa dhalaa dhaltuun dhiira irra jabaadha. وليس الذكر كالأنثى waa dhiirti akka dhalaatii miti dhiirti gaa dhiirumaa irra jabaadha dhalaan laaftuudha. An kanin si karaadhe dhiiraa jechuudha. Takkaa hoo وليس الذكر waa Rabbi jaa. Dhiirti waan taane كالأنثى akka ati intala dhaltee tanan geessuu isiisanii irra caalaa jechuudha. Tafsiirri kanaas numa malagaa silaa. Wa inni sammaytuhaa isiiniin yaame maqaaniin moggaase Maryam ta ciittu ibaadaa Rabbitti ta ciittu maqaan siidhaa Maryamin ji'en ta ibaadaa Rabbitti ciittu taan dalaayne ibaaduma Rabbii godhuu malee beeytan masjida kana kaddamuu malee ta bilisaa. Wa innii u'iiduhaa bika ani isii tana tiissee jette tiissamti kan barbaadu maalirraa wa dhurriyyataa ol tee siidhaa saniis mina shayxaani rajiim shayxaana abaaramaa sanirraa naa tiissii jette isii fi ilmaan siidhaatis naa tiissii hayya waan ajaa'ibaati kan eegaa booda dhaluuf eenyu dhaluu teessireensi Maryam dubbii jabduu ta'a. Wa inni ucuuduhaa ani sii nagayaan barbaada ni maganfadha. Bika sii ni maganfadha. Wa durriyyataa ilmaan siidhaatis ta isiin hortuus. Mina shayxaani rajiim shayxaana darbamaa san irraa maganfadha yaa rabbi narraan tuqinii jette. فتقبلها ربها بقبول حسن Rabbiin isirraa ni qeebale, qodhaa isiin qodhaa goote kana ni fudhate, Rabbiin irraa qeebale. Biqabuulin hasanin qeebaltii gaarii. Wa anbatahaa ni magarse, isii tana ni guddise. Nabaatan hasanan mayra gaarii. Dafteetuma intalti guddatte bareedumminaa qabaatu wajjiin. Eega Rabbiin irraa qeebale qodhaa kana. Wa anbatahaa ni magarse. Nabaatan hasanan mayra gaarii. Intalti bareedduma tanaa karaa guddinaa daftee guddatti. Wakaffalahaa Zakariyaa ammoo Zakariyaan isii ni guddise. Kafiila taheef ka isii guddisu ta'e jechuudha. Nama biraatiin irratti xiqqoo wal falamaniiti hixaan gara isaa ta'e. Zakariyyaan kun isii guddise. Haboo isiidhaati haboo isiidhaatiif jalaa qaba. Zakariyyaan kun. Karaa kanaani inni kunis Mee amma ganaa nu dhufuu taa'a. Akkasitti inni kun qeebale jechuudha. Hixaa buufatanii hixaan karaa Zakariyyaa kana gore. Waan haboo siidhaaf jalaa qabu. Kullamaa dakhala calayhaa Zakariyyaa taaruma irra seenu cufaahu Zakariyyaan kun almihraaba bakka isiin keessa teessee Rabbi ibaaddu san. Makaana bakka Rabbi itti gabbaran san. Wajada cindahaa isii biratti ni argaa rizqan nyaata arga. Nyaata arga. Nyaata ajaa'ibaa arga. Yeroo bonaa nyaata bona silaan jirre san biratti arga. Yeroo gannaatiis haa yeroo san hin jirre biratti arga. Eegaa gannaa fi bonninis nyaata addaan qaba. Zakariyyaan san biratti arga. Qaal yaa Maryama annaa laki haada. Kun eessaa sii ta'e eessa argatte nyaanni kun yeroo tana as hin jiru biyya tana keessatti. Gizee yeroo bonaa kan jirre biratti arga. Yeroo ammaas birra'aa kan jirre biratti arga. Nyaata. Eegaa amma fakkeenyaaf yoo ilaalle amma muuzni yeroo takka ni jira yeroo takka hin jiru. Burtukaanni yeroo takka ni jira yeroo takka hin jiru. Maa akkama biyya keenya kanatti waggaa ilaalles. Inaamninis yeroo bilchaatu qaba. Timiriinis yeroo bilchaatu qaba. Yeroo cufan bilchaatu. Isii biraatti immoo numa arga biratti. Ka silaa yeroo san biratti argamuun hin barbaadamne biratti argama. Sanirratti annaa laki haadhaa eessaa kun sii ta'e eessa argatte? Min ayna laki haadhaa kun eessa argatuu dandeesse? Qaalat huwa min cindillaahi haqaan gabbaramaa biraa. Rabbiin waan fedhu dalaga. Yeroodhattis namaa ni kenna yeroo malees namaa ni kenna. Waan bona malee hin jirres Rabbiin waan bona malee hin jirres yeroo gannaattis namaa ni kenna. Waan badheessa malee hin jirres badheessa malee hin jirres yeroo badheessentanis biratti ni arga jechuudha. Yeroodha qabdi wanni hundinuu wanni nyaatan tun hundinuu yeroodha qabdi. Ammoo isiin biratti arga yeroo isaan maletti. Qaalat huwa min cindillaahi, isuma biraahii jette. Inna Allaaha yarzuqu man yashaa'u, abbaa fedhu haqaan gabbaramaa inni kennaafi, man yashaa'u, abbaa fedhuuf, bigayri hisaab, hisaabaan maletti, yeroottis ni kennaafi, yeroo malettis ni kennaafi jette. Amma deebisiidhaati akkasi Rabbiin akkasi kana naa kenne jette. Maal jechuun kun? Dandeettiin Rabbii guddoo, dandeettii Rabbii dandeettii ajaa'ibaati. Yeroo malees namaa ni kennaa, yeroottis ni kenna. يا أبناءنا يا حافظين للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، فاشكروا الله على نعمائه دنيا.